ta'an jedheen. Dhugaa isiniin jedhe qabattoon kee sun eessa jira? Annoon dugdaan dadhu sun. Sabbata na biyya keenyatti zinnaara akkatti dugda koo kana naa jabeessu Xumurtee naa mooti. bituun jedheen. Eh, live irra hin jira. Eh. Ji'a ja'a hojjedhee tanan ji'a ja'a boqodhee tanan ji'a ja'an booda hojiitti jalqabde baqa mindaa ji'a ja'a siin kaffalu garuu hinuman hojjedha sinii gala. Ji'a ja'a booda garuu mindaa kee siifan kaffala ji'a ja'an hin hojjettu birri mindaa siin kaffalu naan jedhe. Naan kaffalini hojiin koo kun yoo si jalaa hir'ate ji'a ja'a booda kara biyya kootitti na galchitan jedhee. Hinuman hojjedhe zinnaara san naa bitte ሳምሪ እንትኑን አምጥልኝ እንደዚህ ወገቤን ማስረባ zinnaara san naa bitte erga zinnaara san naa bitte madaanuu natti hin dhaga'amu kadhannaa koo sirriitti nan gaggeessa waaqa koo nan gaggeessa na jabeessi jabduu na godhin jedha isa booda Maaramii. kutaa kutaan kuta- kutaa- kutatan malee kutaan uffatanii jedhee micayyoo wayii na bira dhufnaan Isa kana warri beektan jirtan ijoolleen biyya Jechuun Arabaa bakka maadaamonni godhan. biyya Arabaa kaleen tokko keessa baanaan Isa kana hin beektan miti. Ijoolleen biyya Arabaa baay'een keessan hin beekan. Ay, biyya Arabaatti. Maadaamiin hoggaa dugda dhukkube faa hidhatti. Isa kana naa bitte gizee sana. Isa booda kutatan malee kutaan uffatanii hin jirin intala naannoo kootiti akkamitti hojii kana akkatti hojjette nan kutatan malee kutaan uffatanii jedhee sooshaal miidiyaa banannaan kutattuu jedhee tanan uffadhe baafadhe. Ijoolleen biyya hambaa Onnee kutattuu, onnee jabduu, onnee sibiila taate, onnee uummata harka qalleeyyii ofii odoo hin nyaatin maatiin ishii odoo boo'uu mana keessaa uummata dhukkubsate bira dhaabbattu sila ta'eef kanaafan kutattuu ofiin jedha. Kutatan malee immoo kutaan uffatan. Kottu yaadde malee ta'a. Maaliif ooltu? Ulfaadhu beekta baay'ee namatti baay'ee namatti tola ulfaadhu jarraa hundaa olidha afanan kenna jarraa haasaa haasa'uu barbaada beektaa inni dhugaa sitti hima bakka wanni wanni maqaan kan kee kun beektaa baanaarii suuqii guddaa tokkorra sii taa'ee magaalaa ati keessa jirtu keessatti akka guddatee bakka guddatee beekumtii guddaa qabaatu. Nuti illee namni tokko tokko gara daandii irra gara olii gaditti deddeemuu danda'a waan ta'eef yeroo baanaarii san arginu iyyuu akka itti gammannu akkas gochuu qabna gochuu qabda immoo. Innaa mana keessa teessee odoo hin taane nama dhugaa yeroo carraa argadhee viidiyoo kana nagaa hin ilaalle malee gadi baastee immoo magaalota gurguddoonni jiru magaalaan hojii akkanaa barbaadanii Yeroo tokko tokko baazaariin adda addaa kan qophaa'u jira. Baazaarii adda addaa irratti wantoota akkanaa kan kana hin geenyetu waan suuraa ta'etu wanta kana hin geenyetu baazaarii gubbaatti gurgurama beektaa. Meeshaa kana hin geenye meeshaa yeroo har'a bittee amma makiina konkolaataa yeroo seentu cabutu iyyuu biyya ormaa irraa hundoonni yookaan ammoo namoonni gargara afaan gargara yookaan addaataniif bira dhaabbannee irraa binna beektaa namni tokko tokko. Wantoota akkanaa baanaarii fa'aa waan wal dorgomsiistee yeroo hojjette baay'ee jijjiiramta. Baay'ee namoota birootiif illee baay'ee sammuu taataafi. Barsiistuu taataafi. Kanaaf ulfaadhu. Hundaa ol immoo as gubbaatti yoo yaada qabaatte yaada keenyi baay'ee galatooma. Diqqoo ishee dalagaa wayii gubbaan jira beektaa maashinii wayii harkaan qaba. Dhiifama ba'uun barbaade. Jajjabaadhu. Gara mana kanatti yeroo baay'ee nin dhufna. Baay'ee natti toleera. Kutattu. Wooko. Baay'ee ani jechuun nama kamiyyuu waan fakkeenya taatu si ibsuu hin danda'u. Dubartoota bara kanaa warra surree uffatu otoo hin taane warra seenaa hojjetudha. Yeroon akkas jedhu namoota kaanis xureessuuf miti dhiifama naaf godha na of qalchaa. Garuu Kolfee anaa miti isheetu na kofalchiisaa jira. Yeroon akkas jedhu irratti eh, Boontuu hirribachaan jesse. Kanaaf kofalti. Ah, ishiinis hirribaa ni kaati. Eh, Ati hundaafuu maaramii dhugaan siin jedha gootittiidha, qaxaleedha, ganaadha. Eh, Ani waan jedhee si ibsu hin qabu. Namoota kaanillee fakkeenya kan taatudha. Saamri Nama hojjetu malee nama odeessuu kaardi miti. kiyya sirra Eh, gatteessa. Hojii keellee nama agarsiisaa jiru waan taateef ani baay'ee siin boonera. Kootu qotaa Akkanumatti jala itti dana. fuufi. Eh, Kan raftu tana garuu odoo naa kaase sabboontuu ishii jedhamtu tana. Rafaa jirti hoo? Kootu kootu. Aara baddee Kootu hudha. sinigi. Eessatti? Kana abdii immoo baay'een galateeffadha. Yaadni inni sii kennaa ture gaaffii inni kaases yaada barbaachisaadha. Ati immoo Nagaa akkanumatti Waaqayyoo isiniif haa jabaadhu itti baay'atu. fufi. Akkam jirtu? Jirra galata Waaqayyoo. Leelliste leellistuu jedhamu leellistuu. Live baga Wayyoo nagaan nutti gala. baga nagaan na eegdanii akkam jirtu? Carraa ishiidhaaf hin kenne kaa kutattu nama biraa dubbachaa waan jirtu. Jirra galatoon. Kutattu eessatti argamta? Mee natti himi, mee naannootti argamtu? Talaalee keessaa aanaa Dabra Libaanoositti an argamu. Okay. Naannoo kamitti barbaadde meeshaa karaa barbaaddetti si erguu hin danda'a. Ani naannaa Finfinneetti hin barbaade. Naa fiduu dandeessaa Finfinneetti? Finfinnee driveriin kaffaltu, waa tokko hin kaffaltu, baasii makiinaan kaffaltu. Finfinnee mannaaraa keessatti dhuftee kan fudhattootaatti siif hafe. Hayyee, ishii rakkoo hin qabu, barbaadee jira beektee, qodaalee hedduun barbaada. Kamiin barbaadde waagaa asumarratti asitti makara keessatti waliin dhukkubsinu. Gatii, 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 waaqa otoo hin taane gatii, gatii sirreessi. Rakkoo Ay hin qabu. akkana afaan keenyallee wal harkatti qabaa guddisuu qabna. Eeka, dhugaa keeti. Galatoomi afaan kanaaf. Argitee? Hayyee, hayyee, tole jiraadhu. Xaayibaatiinis jira. Ka biraa fidi, mee style biraadhaan illee fidi. Kan itaa ammaa gurguddaa isaa lama hin barbaade, gurguddaa isaa lama ka masoobii jechuudha. Kamiin barbaadde? Isa ammaa masoobii isa ammaa lama ni taasa, kan biraa qayyarii fidi mee. Anan biraan harka hin jiru, dabarsigee jira ishii. Okay, eshi meeqa kun tokkoon isaa, gatiin isaa meeqa? Isa kana 3000 inni kun. Okay. Lamaan isaan barbaade, okay. Irratti xiqqaataa 3000. Ay, Ara baakki. Baay'ee xiqqaate malee, baay'ee xiqqaate. Tokko jedhe. Maal Gatiin itti xiqqaate daddaballee kutattu. bittaa fileelli Ay, guyyaa meeqatti xiqqaate hojjettee fiddeeti? xiqqaate. Laal, taakkuu 3 ijoollee biyya abbaa Kutattu. birrii baay'ee. Birrii 200 nagaa ishii kuma naa godhu madaana lammin. Qashti. Nuti itti daddaballaafi Ara, rakkatin itti xiqqaate. dhugaa itti daddaballaaf, nu jajjabina keetiif nu itti daddaballaafi. Ee, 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 haya, haya. Wayyee. Eh? Taakkuu 3 daabboo difoo kiiloo 7 jechuudha. Kiiloo 7. Argee jedhu. Tokkoon isaa difoo meeqa qabata? Lakki, haa, yaadatu. Difoo tokko qaba. Difoo tokko qaba kaa. 3000 jettu. Wannuma soobin daabboo difuma tokko qaba. Sii galaa. Okay. Hayyee, lamaan barbaade. Lamaan isaan barbaada, okay? Lamaan isaanii kan yoo barbaade immoo karaa WhatsAppii siifan erga wayin karaa Telegiraama. Rakkoon Isa qabu. kanaanis jira, argitee? Maal jette ergu? Fuulanis jira, xaayibaatiidhaan abbaa gadaa. Fidimee Seeka. bilbila koo. Ara. Biyya Waan akka maskabbaa. inni kun fuudhuuf ilaa. Ilaa, ilaalladhu, inni kun hodhaa jedheera. Inni kun hodhaa qophataa jedhama. Argitee? Naamniif hin fayyadaare kun diriiraa na fakkaata. Haya bakka. Sina egaa dafiitii deemi. Inni kun. Isan boodaan illee hin seenu. Inni Yookaan kun boodaan booda seenu. abbootti qadaatee deemuudhaaf. Jaartiin garuu manaa bilbilaa hin jirtu.